Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Obboleewwan kiyya iddoo jirtanitti nageenyi rabbii isinirraa jiraatu isiniin jedha. Inshallah viidiyoo kana kaniin waraabuu danda'eef har'a namoota kitaaba qaa'idatun nuuraaniyyaa yookiin ammoo kitaaba hurufa kan alifaa namoota qra'uu barbaaddaniif nu gadi bu'uu didee jira yookiin ammoo kun gariin mallaqaan bitamaa pileestoorii irraa gadi nu bu'ee akkaataa isinitti qaraasitanitti nuun dalaguu sheekaa ana didee jira warra jettaniif isinitti agarsiisuu barbaadeeti akkaataa itti gadi buuftanii fi itti fayyadama isaa. Appilikeeshinichi kun kan isin asirratti arguu jirtan kana iskiriin irratti alqaa'idatun nuuraaniyyaa jedha. Fakkiin isaa ammoo akka waan akka masiidaa kanatu irra jira. Bifti isaas kana fakkaataa jechuudha. Inshaallahu ta'ala akkamitti akka itti fayyadamtan isinitti agarsiisuuf jedheetiini. Jalqaba irratti deemtaniiti pileestoorii keessan ni bantu. Googil pileestoorii bantaniiti keessa seentu jechuudha. Sana booda inshaallahu ta'ala search injinii irra dhayxaniiti search for apps in the games ka jedhu kanarra seentanii itti barreessitanii saniin duratti warroonni YouTube chaanala kiyyaaf haaraya taatan yookiin warroonni hanga ammaatitti miseensa YouTube chaanala kiyyaa ta'uu dhabdan akka subscribe gootaniiti chaanala kanaaf miseensa taatan isiniin jedha. YouTube chaanala ni bantu search injinii keessatti haala kanaan yoo barreessitan mudee Umar Tiyuub jettanii yoo barreessitan kan jalqaba irratti isiniif dhufu chaanala yuutuubii kiyyaati. Haaluma kanaan isiniif bahuu danda'a jechuudha. Inni kun chaanala yuutuubii kiyyaati jechuudha. Piroofaayilii kana yoo al tokko gadi tuqxanii jettan viidiyoodhaan baay'ee isiniif dalagee jira. Isa viidiyoos jedhu kana yoo gadi tuqxan kunoo viidiyoodhaan babbareedaa fi baay'ee barsiisoo ta'an hedduu isaanii kanneen akka kitaaba usuulu salaasaa, kitaaba tawhiid, qaida nuuraaniyyaa fa'aa akkasuma kitaaba buluugaatii fi kitaaba tafsiira firiyaan illee keessa jiru viidiyoodhaan baay'ee barsiisoo fi gaggaarii ta'an asirraa akka argattan abdii qabaa inshaallahu ta'ala. Sana booda seentaniitii irraa al tokkoof yoo hoomii irratti deebitan sabiskiraayib kan jedhu kana tuqxaniiti sabiskiraayib yoo gootan barumsa baay'ee irraa argattan jeetiin abdii qabaa inshaallahu ta'ala. Chaanala kanarraa akka waan guddaa barattan viidiyoo sabiskiraayib gochuudhaan laayik sheer gochuun dagatinaa isiniin jedha. Ammaaf karaa barnoota keenyaatitti isin deebisa. Appilikeeshinii san gadi buusuudhaaf Googil pileestoorii irra galtu. Pileestoorii irra galtanii akkuma jettaniin alqaa'idatun nuuraaniyyaa jettanii barreessitanii mee irratti haa barreessu. Afaan Arabaatiin warri barreessuu dandeettan alqaa'idatun nuuraaniyyaa jettaniiti barreessitu. Haala kanaan alqaa'idatun nuuraaniyyaa alqaa'idatun nuuraaniyyaa jettaniiti barreessitu karaa salphaadhaan jechuudha. Kun asirratti waan qara barreesseef naa baheetiin jira salphumatti. Alqaa'idatun nuuraaniyyaa ka jedhu kun kitaaba baay'eetu isinii baha asirratti. Kitaabota kanneen keessaa kamiin gadi buufadhaa fakkii isaa kun asirratti argitan waan ta'eef isin dhibuu danda'a. Sanniin keessaa ila kun isa bifa kalarii gurraacha akka reefuu duratti isin agarsiise san isa san gadi buufattanii jechuudha. Inni suni kunoo kana yookiin ammoo afaan arabaatiin barreessee hin beeku akkamitti barreessaa warri jettan ammoo isaafis mee furmaata isiniif afaan kennan akka barreessinuuf qaa'ida nuuraaniyyaa ka jedhu kana barreessitu mee kana haquuti. Mee afaanuma ingiliffaatiin haa barreessinu qaa'ida nuuraaniyyaa mee sarchi godheetiin yoo jedhe isinii dhufamoo hin dhufuu isin agarsiisuudhaaf jedheetiin kunoo jalqaba irratti kan isinii dhufe kana qaa'idaa nuuraaniyyaa wiiz saawundi zuumaat ka jedhu kun isa sani jechuudha. Isa kana gadi buufattu jechuudha haala kanaanii inshaallahu ta'ala. Ani asirratti amma waan gadi buusee jedheef instaalid naan jechuu jira kunoo gadi bu'ee jira jechuudha. Inni gubbaa ka isin argitan kun jalqaba irratti ka jiru kana. Isa kana ani instaal godheetii waan jiruuf yoon ani isa gadi tuqee jedhe kunoo oopin naan jedha waan qara gadi buusee jedheef jecha. Isiniin ammoo instaal jedha bakka kanatti oopin bakka jedhu kana isin instaal gootanii gadi buuftanii jechuudha. Keessaa baatanii duubatti yoo deebitan ni dandeettu yookiin ammoo asitama tanaan fakkiin isaas kunoo kana fakkaata. Suuraan isaa akka isin asitti argitan kanaadha. Kitaaba kana
4.5 kennameefii jira. Istaariin jechuudha nama 500,000 oltuyyuu gadi buusee itti fayyadamutti jira. Keessi isaa kunoo kana fakkaataa jechuudha. Mee baneetiin isinitti agarsiisu. Oopin jeetumaan seenaa yookiin keessaa baanee illee banuu ni dandeenya. Kunoo jalqabni isaa kana fakkaata. Alqaa'idaan nuuraaniyaan kunoo isa jalqabaa kana. Yeroo banuu barbaaddan bitaarraa gara mirgaatitti yeroo suutaas harkistan kunoo kana isinii baasa. Darsii jalqabaa baasuudhaaf kan yeroo kaan sheeka akka isin qaraasiftan sun kitaaba kiyyarra hin jiru akka hin jenneefi kana booda haala kanaan asirratti argachuu dandeettanii. Addarsul awwal huruful hijaa'il mufradaa kunoo haala kanaan jira jechuudha. Yoon gadi tuqeetii jedhee kunoo sagaleedhaanis isin dhageessisaa ufumaa isaatii isiniif qara'a. Tarii riikardii waan godhaa jiruuf sagalee isaa hin beeku. Yoon gadi tuqu kunoo naaf qara'a jechuudha. Qubee saa yeroon ani tuqu saa jedhee qaraa. Alif yoo ani tuqu alif haala kanaan irraa barattanii jechuudha. Qubee kana yoo shayin akkamitti akka inni dubbisu haala kanaan dhageessisaa. Qubee barbaaddan tuuxaniiti irraa barachuu dandeettan. Afaan Oromootiin barreessitaniiti itti jirtan afaan Oromootiin yeroo barreessitanii jettan tarii qubee san akkaataa isaa barachuu dhiisuu waan dandeettaniif fakkii isaa barataa sagalee isaa qofa caqafataatii barachuu. Laamalif haala kanaan darsii barbaaddan kanatti banattaniiti darsii keessan baanuun shayin yeroo isin biraa deeme telefoonuma keessan irraa bira teettaniiti irraa qara'uu dandeettanii jechuudha. Alif laam miim kaaf haa yaa ayn qaad. Asirraa immoo inshallah waliin barachuutti jirra waan ta'eef namoota baay'ee wajjin hamza fathaa haala kanaan irraa barachuu dandeettanii jechuudha. Zabiiduu bakka tokko tokkotti loosaa isaa zabiiduu immoo isiniif akkadhaa bakka baay'ee irratti isiniif akkadhaa jechuudha. Miim fathateen man kunoo haala kanaan darsii barbaaddan irraa qara'u. Hamza fathaa baa fathaa baa أبا دال فتحتين دن أبدا gaduma tuquu bichaadha isiniif qaraa inni darsii isin hajamtan haala kanaan itti fayyadamuu dandeettanii kunoo hanga barbaaddan darsiin kun hanga dhumaatitti kitaabni ani irraa qaraasisutti jirus kitaaba kana namoonni baay'een karaa salphaadhaan irraa qara'uu dandeettanii jechuudha. Kunoo darsii dhumaa irra gaheetiin jira haala kanaan soorii beeksisa waan ta'eef dhiifama. با كسرى نون شدة بن نون فتحة ألف سكون لنسفعا بنا صاد كسرى صي يا فتحة يا تا كسرتي لنسفعا بالناصية. qara'uu dandeettanii inshaallahu ta'ala hedduu isin barsiisa jeetii yaada isin gargaara. Bakka namsheenis isin bira hin jirretti kitaabittiin waan isin bira jirtuuf kitaabuma telefoonuma keessan irraa haala kanaan qara'uu dandeettanii dabalataan ammoo kallattiidhaanis barachuu dandeetta waan ta'eef kitaaba kanarraa waan guddaa barattan jeetiin yaada inshaallahu ta'ala yeroo isa gadi buuftanii ittan kunoo inni kana fakkaata. Kitaaba kana of biraa dhabuu hin qabdanii jechuudha. Warri hurufa qaraa jirtanis ka hurufa qaraa hin jirres irraa barachuu ni dandeettanii rabbiin isin haa gargaaru. Viidiyoo kana yoo jaalattaniiti jettan like share subscribe gochuu hin dagatinaa. Chaanaalli koo chaanaala Mudee Umar Tube jedha. Chaanaala keenya subscribe gochuudhaan miseensa chaanaalii keenyaa ta'a. Facebook peejii keenyaa akkasuma like follow gochuu hin irraanfatinaa isiniin jedha. Kaarraaf jedheetii isiniif qopheesse kanumaa inshaallahu ta'ala. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.